Jiini Ramadaanaa dhufee jira. Jiini rahmataa, araaramaa fi mindaa hin lakkaa'amne Rabbirraa itti argannu. Muslimoonni hedduun jalqaba ji'a kanaa kaayyoo guddaa qabatanii eegalu. Fakkeenyaaf Qur'aana si'a jaha buusuun qaba, si'a shan buusuun qaba jedhanii. Haa ta'u malee dhawaatuma guyyoonni dabraa deemaniin mirqaanni isaanii hir'achaa dhufa. San booda akka kannanii kaayyoo jalqabaa san dhiisanii biraa hafan. Haa ta'u malee karaa salphaa ta'ee fi hedduu humna qabu kan guyyaarraa Qur'aana hanga tokko qaraatanii kaayyoo teessanitti geessan yoo isinitti hime hoo? Karaa isin hin nuffisiifne, garuu walitti fufiinsaa fi mirqaanaan hanga dhumaa deemtan. Mee Ramadaana keessa Qur'aana yeroo 6, yeroo 5 yookaa yeroo tokkollee salphumatti akkamitti akka xumuruu dandeessan isinitti haa himu. Haga dhumaatti na waliin turaa. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Jiini walitti qabama guyyootaati. Kanaafuu kaayyoo ji'aaf qabanne tokko guyyaa guyyaatti addaan qoqqooddachuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf kaayyoon keenya ji'atti Qur'aana yeroo 6 buusuu yoo ta'e, isa kana guyyaa guyyaadhaaf qoodna jechuudha. Breaking down your objectives into smaller and manageable steps jedhaniin. Mee gara karoora Qur'aana qara'uu keenyaatti haa deebinu. Iccitiin isaa maali jettanii yaaddan? Salphaadha. Salaata shanan booda Qur'aana qara'uudha. Laffaatii cimaas hin barbaadu. Just karoorumaan isinitti himu kana qabachuudha. Yeroon hojii keessaniillee hin tuqamu jechuudha. 1ffaa, Ji'atti yeroo 6 Qur'aana buusuudhaaf, salaata hunda boodaan Qur'aana luukii 12 yookaa fuula 24 qaraana. Kun daqiiqaa 30 illee isinirraa hin fudhatu. Haala kanaan guyyatti Qur'aana fuula 120 qaraana jechuudha. Guyyaa 5tti ammoo Qur'aana guutuu gadi buusuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan ji'atti yeroo 6 Qur'aana buusuu dandeessa jechuudha. 2ffaa, Ji'atti yeroo 5 Qur'aana buusuudhaaf, salaata hunda booda luukii 10 yookaa fuula 20 qaraana. Haala kanaan guyyatti Qur'aana fuula 100 qaraana jechuudha. Guyyaa jahatti ammoo Qur'aana guutuu gadi buusuu dandeenya. Haala kanaan ji'atti yeroo 5 Qur'aana buufta jechuudha. 3ffaa, Ji'atti yeroo 4 Qur'aana buusuudhaaf salaata hunda booda Qur'aana fuula 15 qaraana. Haala kanaan guyyatti Qur'aana fuula 75 qaraana jechuudha. Guyyaa 8tti ammoo Qur'aana guutuu gadi buufna. Ji'atti yeroo 4 Qur'aana buusuu dandeenya jechuudha. 4ffaa, Ji'atti yeroo 3 Qur'aana buusuudhaaf salaata hunda booda Qur'aana luukii 6 yookaa fuula 12 qaraana. Haala kanaan guyyatti Qur'aana luukii 30 qaraana jechuudha. Guyyaa 10tti ammoo Qur'aana guutuu gadi buufna jechuudha. Ji'atti immoo Qur'aana yeroo 3 gadi buusuu dandeenya jechuudha. 5ffaa, Ji'atti yeroo 2 Qur'aana buusuudhaaf salaata hunda booda Qur'aana luukii 5 yookaa fuula 10 qaraana. Guyyaatti luukii 25 qaraana jechuudha. Guyyaa 12tti ammoo Qur'aana guutuu gadi buusuu dandeenya jechuudha. Ji'atti yeroo 2 Qur'aana buusna jechuudha. 6ffaa, Ji'atti yeroo takka Qur'aana buusuudhaaf salaata hunda booda Qur'aana fuula 4 yookaa luukii 2 qaraana. Guyyatti Qur'aana luukii 10 yookaa fuula 20 qaraana jechuudha. Guyyaa 30tti ammoo luukii 300 yookaa Qur'aana guutuu gadi buusuu dandeenya jechuudha. Hundi keenya jalqaba Ramadaanaa kaayyoo gurguddaa lafa kaayyanna. Haa ta'uu sababa sirnaan hin karoorsineef kaayyoon keenya karatti nu harkaa hafaa ture. Amma garuu isin hundinuu karoora qabdan jechuudha. Ji'atti yeroo tokkos ta'u, lama, inumaa hanga ja'attis ta'u yoo dandeessan qara'uu ni dandeessan jechuudha. Iccitiin isa kana bakkaan isinii gahu immoo eega Rabbiitii salaata hunda booda walitti fufiinsa yookaa consistency qabaachuudha. Rabbiin Ramadaanaan nu haa gahu. Qaraatii teenyas nuuf qeebalee jannata nu haa kannu. Karoora baafannetti ammoo hojjachuu Rabbiin nuuf haa laaffisu. Viidiyoon tun yoo isin fayyadde nama biraatiifis akka fayyadduuf share godhaa. Subscribe fi like godhuus hin dagatinaa. Soomana baranaa Qur'aana yeroo meeqa buusuuf akka karoorfattan comment jala naaf kaayaa. Haga Rabbiin walitti nu deebisu Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.